ነጋንኮ ከበጃ በከጅርተኒት እስን አቀቀብ ሀመዱማቲን አረጌፈዳ እስን ፈየደ ዋንቴ ፈኬኛን እስኒኬና ማንጉዶ ወጋ ሰዴተሚ ሸንቶኮቱ የሮ ሁንዱማ ሀደመናሳ ሀርከሼ ቀበቴ ዴማ ነምኒ ብራን ኢሳን የሮ ሁንዱማ ሀርከ ወልቀበተኒ ዴመን ዮኪን ማንጉዶን ሱን ሀደመናሳ ሀርከሼ ቀበቴ ዴሙሳ ሁበቴ ቶኮ ጉያ ቶኮ ኢትሂቄቱ ጋፊሰ ጋፈቴ ሀደመናኬ የሮ ሁንዱማ ሀርከሼ ቀበቴ ዴምታ ኢሼንገሮ ዱበ ዱበሼ ላላ ዴምቴ ስሌ ላልቱ ማሊፍ ሀርከሼ ቀበቴ ዴምታ ማፍ ገድ ለኪስቱን ዮፍ ደንዴሴ ማሊፍ እንዴምቱ ጀዴ ጋፈቴን አቹማኒ ማንጉዶን ሱኒሲ ኤየኒ ሀደመናኮ ዱኩበ ዋሂራን ፈቹ ቀብዲ ዮኪን አልዛይመሪ ቀብዲ ከናፊን ሀርከሼ ቀበጤ ዴማ ሀቲመናንኮ ነዩን ቤክቱ ወጎታፍ ነሂራን ፈቴቲ አን ኤኙ አከንቴ ማልሸከንቴሌ አመሰአ ከነቲን ቤክቱ ከናፊን የሮ ሁንዱማ ሀርከሼ ቀበጤ ዴማ ኢትንጀሪ አቹማን እኒ ጋፊ ጋፈቱ ሱኒ ኤርገሼን ሲንበሬ ኤኙ አከታቴሌ ኤርገሼንን ቤክኔ ማሬ ገድ ለኪሱኒ ማሊፍ ሀርከሼ ቀበጤ ወሊ ረከታ ኢትንጀሪ አባመናኒስ ዮኪን ማንጉዶን ቤካሱኒስ ኮልፌቱ ኢሼን ነሂራን ፈቹ ደንዴሲ ኢሼን ነቤኩት ኢሱ ደንዴሲ ኢሼን አን ኤኙ አከንቴ ነያደቹ ኢሱ ደንዴሲ ከምባዬ ሲያጃይጉ ገሩ አን ስሪት ንሼ ቤካ አን ሼን ቤካ ሼን ጃለሌ ኮዳ አን ሼ ቤካ ሼን ጃለለ ኦኔ ኮቲዳ አን ሼ ቤካ ሼን ሀደ መና ኮቲዳ ኢሼን ዮነ ቤኩ ባቴዩ አን ሼ ቤኩንኮ ኑጋሃ ከናፊን የሮ ሁንዱማ አከሸን ዋጀለም ቡኔፍ አከሸን ኮንኮላታ ጀለም ቡኔፍ አከሸን ቦለከ ዘም ቡኔፍ አከሸ ዋን ሀማር አንሳጥለም ኔፊ አኩ መዱሪኮ ሀርከሸ ቀበጤኒ እንዴማ ኢሼን ነቤኩን ዮነ ወላልቲስ ረኪነን ቀቡ አን ቤኩን አን ኤኙ አከታቴ ቤኩንኮ ዩነጋሃ ጀዴ ዴቢ አጃይባ ከነኬኔ ነምቸ ጋፊ ጋፈቴ ዮኪን ገረጅረኝ ሳዱፌ ጋፊት ዴሴ ፊሰና ኦፍራ ገጌሴ ገረጅረኝ ኬኛቲ የሮ ዴቢኑ ጋይሊ አናፍ ከራቁልቁሉማዳ ጋይሊ ኤቢፈማዳ ጋይሊ መደዋን ሁንዱማዳ ነምኒ አሬ ሆጂሳዳ የሮገሉ መነሳ ነጋ ዮ ቀባቴ መነሳ አትቀበነ ዮ ቀባቴ እቲ አራ ገልፈታ ጋይሎ ፊ በከት ያደ ኦፊ ወንተ ኬሰ ኦፊ አሪ ኦፊ ማልፍ ኦፊ ለገዲ ባሰኒ እቲ አራ ገልፈተኒዳ መኒ ኦፊ ዋን ሁንዱ ማዳ ሶ ነሞተ ጋይለ ኬሰ ጅራኒፍ ኤርጋን ደበርሱ በርባዱ ኑኖ ጋይለ ቀበኔ ሀቲ መናንኬኛ እኩ መከናን እዩን ሳጢ ለሚን ዋጢ ጢቆዳፍ የሮሽን ሳጢ ለምቱ ዮኪን ባዬ ዴሴ የሮሽን ኦፍ ገቱ ዮኪን ጅሬኛ ሼጎቹ ዳፍ የሮፍ ገቱ አባመን ኦሊን ሀደ መናኬሰን ሀመን ፕሮቴክት ጎቱ ያዲ አደዳ ሂርያራን ማቲራን ወንተ ደዳራን የሮ ስንዱፉ ስንትድፉ ዮኪን ጋፊና ደዳ የሮ ስንትድያቱ ኢሼኒሞ አከሲ ኢሼነመዳ ጀቱሞ ሀቲ መናንኮ አናፍ ጃለለኮዳ ሀቲ መናንኮ አናፍ በሬችቱ መነኮዳ ሀደ መናኬሰን ሀመን ፕሮቴክት ጎቱ አከ አባ መናት መነኬሰን ጅሬኛ ኬሰን ኬሰት ጋይለ ኬሰን ኬሰት ኡልፊኒስን ሀደ መናኬሰኒፍ ቀብደን ሀመሚ ኢጋ ነምኒ በከ ከሚዩጌ ዱቢሴስ አርጌስ በከ ጉዳጌ ጀረሙ ነምኒ ቤከማን ነምኒ ሰክሰስ ተ ባጄን ሳኒ ኢራ ጽማ ዱባ ዱበርቲ ጽምቱቱ ጅራኩ መጀረሙ ኢሮተ ባዬ በከ ጋሃን ሰክሰስፉል ታን ዱበስ ዱበርቲ ጽምቱ ተኮቱ ጅራ ኢሮተ ደጠቦቦ ደሞ ኖፍ ከልቻ ኢሮተ ደጠቦ ወንቲ ሳን ቀበተን በከን ገኘፍ ጨሊሰን ያደ ሳኒያ ሲፈሲን ሀሃር ጻሰን ኢረ ደደባ ያዲሳ ከሮረን ቀምኒ ያዲሳ በከን ገኘ ዱበሞ ዱበርቶ ተባዬቱ ጅራ ጀረማ ኩንጀቸደ ነምኒ ጋ
yero wajir wa amele miti. Yero toko toko itti amenne, jilbeen fanne, yokina kabara kenya jarse erganne, jahallanne, itto shefute, ishe ujjinin umuriko hammendu uttijanne, wa baayye bu aabeike sadabarre, wa she ilalle, yokina amele she, namni yoro nama ad irri tokko yeroo haadha manaa fuudhu itti amaneetu kan inni fuudhu gaayila. Gaayilli immoo karaa qulqullummaadha, karaa qajeelummaadha. Erga itti galee booda haalotni gara hin taane itti yeroo deeman haadha manaa keenya haala kamiin isaan ilaalla? Haadha manaani jabduudha. Haadha manaa keenyaaf ulfina akkamiidha kan nuun laannu? Ani akka dubartiitti sagalee waaqayyootti nama namadudha. Akka sagalee waaqayyootti immoo dubartiin gargaartuudha jedha. Dubartoonni gargaartuudha yeroo jedhamanii abbaa manaan immoo qobaasaa gargaarsa barbaada hirruudha jechuudha. Garuu gargaaramee bu'aa bayii baay'ee keessa darbee bakka yeroo ga'u haadha manaasaa akkuma yeroo rakkinaasan, akkuma yeroo wanti tokko hin jirre waa duwwaadhaa yookiin tokko lama jedhan sanaa waliin mari'atu sanaattidhaa kan haadha manaasaa ilaalu. Hundi keenya keessatti oofaa ilaalu. Mata duree kanarratti akkan haasa'u kan na dirqisiise yaada adda addaa namootarraa naa dhufu. Maaliif jeneraal godhee wanta kanarratti hin mari'annu? Maaliif waliin irraa hin barannu? Maaliif hammuma hubannoo keenya nama nuun nama hamma taanetti wanti tokko nu barbaachisa, wanti nu dammaqsu nu barbaachisa. Jireenya keenya keessatti maal gochaa jirra? Abbaa manooliin ijoollee keessan, haadha manaa keessan hammam protect gootu? Moo abbaan barbaade obboleettiin, obboleessi haadha manaan, haati yeroo dhufanii haadha manaa kee wanta barbaadan jedhan callistee ilaaltaa? Moo hiriyaan kee tokko dhufee yeroo wanti tokko waa'ee haadha manaa keetii negatiif yeroo sittaasa'u hammamii haala kamiin kanatti deebii kennitu? Jaalalli har'a haadha manaa keedhaaf qabdu, jaalalli har'a mana keedhaaf qabdu, jaalalli har'a keessa jirtu isa durii wajjin yeroo madaaltu akkamittiin ilaalta? Haadha manaa kee kunuunsuudhaaf, haadha manaa kee harka qabattee akka isheen bowwaa hin buuneef, akka isheen konkolaataa keessa jala hin buuneef, akka isheen hin aarreef, akka isheen maadiyaatii hin baasneef, akka isheen qulqullooftee deemtuuf gahee kee ba'achaa jirta? Akka sagalee waaqayyootti abbaa manaa akkamiidha ati? Moo haati manaan kee shiroo hojjattee ijoollee ishee wajjin yeroo nyaattu ati immoo sakaanii wajjiniin kitfoo kee yookiin nyaata kee wanta barbaadde gochaa oolta? Namni waggaa muraasa kan nuun addunyaa kanarra jiraannu, namni hundumtuu jiraateetu kan inni darbu. Wanta tokko yeroo goonu bor akka itti gaafatamnu baraa, yookiin immoo wanta tokko yeroo namarratti dabas hojjannu wanti sun naannee nu biraa akka dhufu yookiin nurraa akka qaqqabu yaadaa goona. Yeroo hundumaa kanan dubbadhu jireenya keenya keessatti wanta nurratti akka ta'u hin barbaanne tokko eenyumarratti iyyuu gochuurraa of qusachuutu nurra jira. Gara gaayilaattis gaayilas qofatoo hin taane waama adda addaadhaan wanta nurraa eegamu gochuudhaan, gahee keenya ba'achuudhaan itti gaafatamummaa sammuu jalaa bahuun waan guddaadha. Yeroo tokko tokko wanta xiqqoo karaarraa jallate yeroo goonu sammuun keenya nu ceephaa. Wanti akka sammuu ceephuu sammuu immoo nagaa nama dhorkatu hin jiru. Ammas mata duree koo keessaa hin bahu haadha manoolii keenya dhiironni biyya keenya Itoophiyaa keessumaa hammam protect goona? Haadha manooliin keenya baaliyuu akka isaan qaban, isaaniin akka bareenne deemu, isaaniin akka dhaabbanne deemu, isaaniin galma akka geenye meeqan keenyatu hubata? Waliin biyyoo nyaattee, waliin beeloftee, dheebottee, waliin karaa baay'ee qaxxaamurtanii dhuftanii yeroo bakka geessan kan mana keessan irraa garagaltanii liigooree jireenya keessan itti gashitan, liigooree gaayila keessan itti gashitan, liigooree biizinasa keessan itti gashitan meeqan keessani?
ፕሊስ ኬሰት ኦፋይል አሉ ፕሊስ ያደ ከነ ኬሰት ሁንዲከኝ ኦፋይል አሉ ያድ ነምኒ ነመራ በረት ያደ ነማ ሞቶን ቱፈቲን ዮፉረኔ ኬሰት ዮፊላሌ ወንተኑ ሚሉ ኢንቀው መተዱሬን ኩኒ ነሞተ ባይነም በከ አንቃማንዩ ነሞተ መነሳኒ ከበጀኒ መነሳኒ ፉልፊነ ቀበኒ ሀደ መናሳኒ ከበጀኒ ነሞተ ቶኮ ቶኮሞ ያዱመሌ ያዱማ አፋኒ ሌ ወንቱ ማፋኖ ፊኬሳ በውሌ ኢላልቸጋሪ ወሊ ቀባቹ ኢሱራን ወንቱ ማፋነ ማገረ ነገቲ ፊት ቆፈፉረቹላን ወንተ አደ እዳ ቃማ ሀደ መናሳኒ ጅጅረሙዳን ዮኪን ሀቲ መናሳኒ ይኖ ዮሮባዬ ዱበርቶኒ አባ መናን ፑሽን ጎዱታናኒ ኦፍገና ኬሱማ ካዳ ኬኛት ጀቹላ የሮ አከስታኒ ሀደ መና ኦፊሰነ አከሸን ከራት ዴቢቱ አከሸኒ ከሌሳ ሸት ዴቢቱ አከሸን ጀባቱ ሳይኮሎጂካሊ ሰሙሽ ረት ሆጀኔ ሀርከሸ ቀበኔ አከማን ጉዶ ወጋ ሰዴት ተሚሻን ከናቲ ፕሮቴክት ጎኔቱ ወሊንዴማ ጅረሞ ወአመጤት ቆሽን ሃሶፍቱ ኢላልቻ አዳውኪን ኢላልቻ ኑን እቲ ኢላሉ ጡሬስኔ ወንተ ሼብረን ጅሩ ነጋቲፊ እሼ ቆፋ ኑቲሙ ለቴጅራቻ ጅራ ፈከኛኒ ዱብሴ ወይቶኮኒ ነምችቶኮቱ ጀጠኒ ኬንያዳ ባየ ዱኩብሰቴቱ መነ ሆስፒታል ለሞቱማ ዴማ ሆስፒታል ለሞቱማ ይሮ ዴሙ ኦ ለጴ ኬኬሳ በረሮ ኮክሮቺ ኮክሮቺ ልቡ ቀብዱት ጅራዋንቴፊ ሲንጋፖር ዳጤ ላለሙ ቀብዳ ጀረኒ እቲማኒ አቹማኒ ኒስ ሶሌጀሬ ባየ መዲበቴ የሮጋባባ ኬሰቲ ሲንጋፖር የሮደቄ ኢላለሙ ቼኪ ጎደኒ ማልጎደኒቱ ኡምቲ ቶኮዩ ሲኬሰንጅሩ ወረቃን ኤክስሬ አቲፊዴሩፍቴ ብየኬዳ ኮክሮቺን ሱን ከንጅሩ ኤክስሬ ሰነረደ መሌ ለጴኬ ኬሰሚቲ አቲፈያዳ ጀረኒ ገጌሰኒ ጀረኒ ገረከናቲ ገረኬኛቲ የሮን ዱቢ ከነፊዱ የሮ ቶኮ ቶኮ ኢላልቸኬኛ ጡሬስኔ ዮኪን ግላሲኑን መነጽሪነ መሰነ እቲን ኢላሉ ሰነ ጡሬስኔቱ ነምኒ ሱን ጥሪን እቲፈካቴ ኑቲ ሙለቹ ደንዳ ሀደ መናኬ ኬስ ብረዋንቲ ባየኒ ቶጅሩ ጋፊኬ ፎንተ ዴቢንቴ ተው ቶኮ ቶጅሩ ሀደ መናኬ ኢቶመሪያቴ ገባቡ መቲ ፉርማታ አርገቹ ቶ ደንዴሱ ባቴቱ ካፌ ሰዓቲ ለመሰዓቲ ሰዲቴሴ ኦርመ በርባዴ ሴክሬቲ መነኬ ኬሳውኪ ሚስጥረኬ ወኪን ከሮረኬ ዱበቴ ወኪን ሀርጫሴቱ ቦርፉናኑ ኑረኪሳ ከነን ጀቹ በርባዱ አባ መኖሊን ሀደ መኖሊ ኬሰን ወረ ፉተኒ መነ ኬሰኒ ሀለ ከሚን ኢላላ ጅርቱ ሀለ ከሚ ወሊንጅራ ቻጅርቱ ሀመም ፕሮቴክት ጎ ቻጅርቱ ሀመም ኩኑን ሳጅርቱ ሀደ መና ነው ኑን ሀደ መኖሊን ዱበርቲን ዱበርቲ አከን ጨምኔፍ ወንተ ሁንዱማ ዋቀዮን ሶዳቹ ገዲቲ ኮንፊደንስ ይመታሸት ይቀባቹላ ዱበርቲን ኦፊት ተመነሙ ማቀብዱ ማሊን ይሁሃሊን ሃላን እንጅጅረምቱ because ኢላልቸ ሸደ ከንሸን ጀቤሲቱ ኤኙማ ሸደ ከንሸን ጀቤሲቱ ኦፍታቴቱ ከንሸን አበቱ ኦፍታኔ አካሃደ መናቲ መነኬሰቲ ሀመሞ ፍረቲ ኦጀቻ ጅረሞ የሮን ቀብኑ ጀኔ ጆሌ ጎደኔቱ ጀኔኑን ጨምኔ ሳኒፍ ከራበና ጅራ ጋይሊ ሄዱ ሙርቴሳዳ አባ መኖሊን ሀደ መናኬሰን ፕሮቴክት ጎዳ ሀደ መናኬሰኒ አለት ወንተ ዋቀዮ ሲንጃለኒ ወንተ ሰሙን ኬስ ጨይፖ ወንተ ሰሙን ኬስ እንጃለኒ ጎቹዳኒ ሊጎሬ ጅረኝ ኬት ሊጎሬ ቢዝነስ ኬት ንገሺ የሮባዬ ኢትያኔ ተመኔ ኢትገሌ ዋንቴፊ ወንቱ መዋቀዮ ጃለቱ ጎኔ ሀደበሩ ወረም ፉኔፍ ኢቶ ወንተ ቶክ ሂንጎዲንዱር ኢቶ ቲንገሊንዱራ ኢትያኔ ታገሉ አመኔ ነመ ጉዳታኔ ቢሻኔ ይታገሉ ሰልፓ ፈካት የሮቶኮቶኮ
had amanato cabajere anitoni rumindra and governor amanato had amanacasi tofa berbada. Jerry had amananto berbad. Yeronaso na monito cotoco, city golf. Woman, if name what amanacasi jetta one and abominolis cassi salpamit. Jireenya keessan keessatti bakka hojii keessaniitti hojjettanii galtuu bakka tokko tokko nattu addunyaa kana keessatti yeroon keessan baay'een kan inni darbu mana keessattidha. Namni baay'een jechuudha hojiisaa hojjetu hojiin alas maatiin immoo biyya guddachuun maatii tokko babal'achuun maatii tokko biyya akka guddatettidha kan inni ilaala. Maatiin tokko diigame jechuun wanta baay'eetu diigame jechuudha. Jireenya keenya hamaaf saaxilurraa ofaa qusannu abbaaman oliin haadha manaa keessan akka maanguddoo waggaa 85 sana pirootektaa goon ilaalcha nuun haadha manaaf keenyaaf qabnu ilaalcha nuun haadha warraa keenyaaf qabnu ilaalcha nuun jaalallee keenyaaf qabnu haa qulqulleeffannu rakkinni yoo jiraate walaa gorfannu dubartoonnis abbaaman olii keessan duuba jabinaan dhaabadha abbaan manaan keessa wanta inni yaada akka bakkaan ga'uu fi nagaa laachuudhaan yaada gaarii kennuudhaan wal gorfachuudhaan gara fuulduraatti yoo tarkaanfattan argate situ argataa dhabee situ dhabaa rakkattee wajjin rakkattaa daartee wajjin daartaa bal'attee argattee waliin wanti hundumtuu sii ta'a waan ta'eef namni addunyaa kana irratti waliin addunyaa kana jireenya addunyaa kana waliin hirmaachuuf erga itti galee booda haxxummaadhaan jiraachuun wanta hin barbaachisne jechoota ulfaatoo fayyadameera. Jireenya keenya walumaa galatti waaqayyoon sodaachuudhaan haa jiraannu. Bal'inaan waa'ee gaa'ilaa irratti ni dubbachuu barbaada. Egaa akkuma sila siniin jiree aan haadha ijoollee baay'eedha hundumti keessan akka beektanii gaa'ilaanis ji'oota muraasa dura waggaa 15 dabarsee laayif taayim tu goo umurii koo guutu immoo namani waliin jiraadhu jedhee wantani waaqayyoo gaarii naa kenne keessaa gaa'ila koodha waan ta'eefi namni immoo mana isaatti yoo gammadee mana isaatti yoo boqotee mana isaatti yoo aara galfatee bu'aa isaan argeera waan ta'eef itoo hin tuffatiin yaadana bira jiruun sheer isinii gochaa deema. Namoota tokko tokko sooshaal miidiyaa irrattis ta'e bilbilaan yaada keessan naa hirtanii hamman qabu hammana bira jiru yaada koo itoo hin tuffatiin gorsa deebii isinii laachuudhaan yaada koo isinii hiraa jira. Yeroo tokko tokko immoo egaa maatiin jira hojiin idilees jira haadha manaadhasii haala yeroorraan yeroo tokko tokko. Akkasin yaaddanitti dafee deebii isinii deebisuu yoon baadhee na of kalchaa jechuun barbaada. Mata duree irratti mari'annu hundi keessan kana dhaggeeffattanii yaada keessan mata duree kana irratti too haasofne kan nu ijaaru kan nu diigu barbaadu yaada nu diigu yaada negatiif ta'e yoomiyyuu yeroo hin qabnuuf gurri keenyas ijji keenyas hin dhaga'u yeroo muraasa qabnutti. Waa xiqqoos yoo ta'e wanta nu fayyadu dubbannee wanta nu fayyadu itti wal barsiisnee wal gorfannee walirraa dhaggeeffannee darbuu barbaanna. Sooshaal miidiyaa immoo wanta beeknu itoo hin tuffatiin yaada keenya itti hirru nuufaa ta'u. Kaayyoon keenya qajeelummaa sammuu namaa sooruudha. Waan na dhaggeeffattaniif hedduu galatooma. Jireenya keenya gaa'ila keenya haa kabajnu haadha manaa keenya pirootekt haa goonu namootni gaa'ila namaa keessa galtanii wanta isin hin ilaallanneef akkuma kara deemaa sanaa erga isheen sin yaadattu ta'e karaa irratti isheen gatture erga isheen sin beektu ta'e maaliif harka ishee qabatta jettanii summii jireenya namaa keessatti facaastan yookiin kophee dubbii godhattanii gara gaa'ila namaa dhattan maatis alagaas hiriyaas ta'uu dandeessu sababa adda addaadhaan. Wanta gaa'ila namaa boreessu yookiin wanta jireenya namaa keessatti boqonnaa nama dhorkuu darbattanii jecha gadhee baatanii wanta dubbattan ilaallachaa dubbadhaa wanta isin hin galchine keessa hin galiinaa sarara diimaa jireenya namaa hin darbiinaa namooti gaa'ilaan waliin jiraachaa jirtanis jireenya keessanitti sarara diimaa godhadhaa
sarar di masana enyu akkadar buhindan denyekmo ejenno mata kesani qabad qabada namni jirenye satti sarara di ma qabachu qaba sarara di ma yero qabatu kabajame innis kabaje jirat sarara di ma namatti sindarbu kan sattis akkadar bamu ine yemu jechura fakkenya kan akkasettin injiradda jirenye ko kesatti namni wanta sangalchine kesagale akkaninattaso tasayyu carralladu ani sammen adandamet jirenya nama kesa ingalu kun baye ejenno gudda barbada so gaila ofi kesatti sarara dima ofi sirritti barechani bekun heddu barbachisada akkara baratanabdi guddan qaba hora debana dagaga jechota ulfato fayyadamef na ulfkalcha gaillemes kara qulqullumada galatoma ulfata.